السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota jaallatamtoota obboleeyyan qaqqaalii gaarii barattoota diinii inshaallah zoonii akkamitti barannaa akkamitti liinkii qabannee gallaa isa jedhuuf inshaallah viidiyoo xiqqoo tokko isiniif dalagaa. Zoomiidha kun akkasitti zoomii buuseera. Zoomii dura istoorii irraa buustu yeroo bu'ee jedhu akkasitti dhufa lafa. Yeroo akkasitti dhufu liinkiin yoo waatsaappiidhaan isin ergamee liinkii kana tuqxanii seentu yookaan immoo suma kana iimeelii keessan guuttattu jechuudha. Kun juun miiting jedhee siluma guutamee jiraaf waan ta'eef seenanii hin tuqaan jechuudha. Miitingii akkasitti connect with Google jedha. Google keessaniin connectii godhaa jedha. Googlein fedhee kana keessaa iimeelii barbaaduun fudhadhaa jechuudha. Iimeelii Google keessaa qabu iimeelii hedduun qaba. Iimeelii hedduu kana keessaa kan nama babbaneef jira waan ta'eef alaa kullee haaliin ummii Maryam yoon jedhe kaa'ima kunoo Haliima Tamaam jedhee fudhadhaa jechuudha. Iimeelii koo Haliima Tamaam kan jedhu fudheera. Akkasitti connect godhadhu kanatti. Connecting jedhaara. Akkasitti birthday years jedhee dhufe. Birthday years 19 Sagaltamii akkasitti connecting godha. Haliima Tamaam kun correct account jedhee naa dhufeera jechuudha. Welcome to Zoom. Zoomii gara Zoomii baga nagaan dhuftee jedhe. Hayyee maashaallah akkasitti naa banamee jira. Kanaafuu akkasitti yeroo naa banamee jiru kana keessa seennee profaayilii kaachuu feenee akkasumas illee miti jijjiiramee jira. Dhuunfaatti yoo seenuu barbaanne haala isa kana tuqna. Garee dhuunfaati kun dhuunficha dhiisnee seenuu yoo feene liinkiin garee seenu sun yoo kana keessa jiraate juun jennee kun Haliima Tamaam jedhee jira. Dhufeen isa kanatti bu'aa. Markaza koo naa baasaa jechuudha. Markaza koo yeroo naa baasu akkasitti tuqeenii markaza koo keessa seenaa jechuudha. Liinkii markazaa akkasitti baafadheen jira. Asitti koodii lakkoofsa tokko dheenii garee kulafa waashidiin ittiin seenaa jechuudha. Amma inni kun yeroo akkas viidiyoon cufaadhaa aawudiyoon banaa ta'e yeroo akkasitti dhufu aawudiyocha akkasitti buuna achumaan hin cufnaa jechuudha. Achumaan juun jennee seenna amma keessoo seenuuf jirra. Amma seenaa jira. Akkasitti garee keessa seeneen ba'ee alaa kulli haal yoo liinkiin keessan zuumii keessa hin jiraanne zuumiin amma already banameera. Kun zuumiin banameera. Kan dhuunfaa isanii barbaadanii yeroo biraan sin agarsiisa. Amma garuu akkamitti liinkii amiiroonni yeroo karaa waatsaappiitiin siinii erganu akkamitti seenuu dandeessu isa jedhu sin agarsiisa. Markazni koo kiyya kana markaza kulafa waashidiin markaza keessa seenanii liinkii barbaada. Liinkiin gareerra gadhiifama. Liinkii gareerra jira moo hin jiru? Yoo hin jiraanne amiiroonni keessodhaan namaaf ergu jararkaa fudhattanii seentu jechuudha. Kun liinkiin zuumii kun as jira. Eenyuyyuu dhuunfaadhaan sin erge liinkii kana juun jettanii akkasitti tuqxanii cufannaa juun jennee seennaa jechuudha.
akkasii.